Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon Ameen. Maatii Waaqayyoo addunyaa hundarratti kan argamtan nageenyi fi araarri Waaqayyoo hunda keenya wajjiniin haa ta'u. Akka eeyyama Waaqayyootti eenyummaa Kiristoos barumsa walitti fufinsaan kennamu kutaa isa lammaffaa qabannee dhiyaanneerra. Kutaa kana keessatti Kiristoos beenyaadha kan jedhuun daqiiqaa muraasa kan barannu ta'a. Kanarraa keessatti daqiiqaa muraasaaf kan ilaallu ta'a. Gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos beenyaa ta'uusaa, Kiristoos fayyisaa akka ta'e kan barannu keessatti bal'inaan kan ilaalludha. Akkasumas immoo Kiristoos qoricha ta'uusaa, fayyisaa ta'uusaa barumsa mata duree tokko waan qabuuf mata duree sana keessatti bal'inaan ni ilaalla. Garuu har'aaf Kiristoos beenyaadha yeroo jennu yookaan immoo oolchaadha kan jedhu sana akkamittiin ilaalla manni kiristaanaa keenya beenyaa ta'uusaa, oolchaa ta'uusaa akkamittiin barsiisti. Kitaabni qulqulluus immoo maal jedha kan jedhu isa kana kaasuudhaan waa'ee beenyaa kan ilaallu ta'a. Oolchaadha yookaan beenyaadha kan jedhu kun afaan Amaariffaatiin beezaa kan jedhu sana ta'a. Beezaa mitik kan jedhu sana ta'a. Iddoo tokko bakka bu'ee qaama sanaaf wanta kaffalamu kaffalee isa qabame sana bilisa baasuu kan danda'u oolchaa beenyaa jedhameetu waamama jechuudha. Oolchaa beenyaa jedhameetu waamama. Qaamni tokko qaama biraatiin erga qabamee booda qaama qabame sana bilisa baasuudhaaf, isa qabe sana keessaa bilisa baasuudhaaf kan qabame sanaaf aarsaa qaamni kaffalu kun beenyaa yookaan oolchaa jedhameetu waamama. Gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos oolchaa keenyadha, beenyaa keenyadha jennee yeroo dubbannu akkamittiin beenyaa ta'e, waa'ee oolchaa ta'uusaa, beenyaa ta'uusaa kitaabni qulqulluu maal jedha kan jedhu sana ni ilaalla. Isa kana ilaaluu keenyaan dura ilmi namaa cubbuu hojjete kanaan Waaqayyo irraa adda ba'ee cubbamaa ta'ee ture. Kanaaf ilmi namaa kun qoricha barbaachaa ture, beenyaas barbaachaa ture. Iddoo nama kanaa bakka bu'ee isa oolchuu kan danda'u, iddoo nama kanaa bakka bu'ee isa fayyisuu kan danda'u, iddoo nama kanaa bakka bu'eet waan isaaf kaffalamu hunda kanfalee nama kana bilisa baasuu kan danda'u qaamni tokko ni barbaadama ture. Garuu kakuu moofaa keessatti qaamni kun hin argamne. Kan isaaf kaffaluu danda'u, kan isa fayyisuu danda'u, kan isa bilisa baasuu danda'u kakuu moofaa keessatti barbaadameera, garuu immoo hin argamne. Kana jechuun maal jechuudha? Ifatti hubachuudhaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma hundi keessan beektan nama ta'ee kan mul'ate nama fayyisuudhaafi. Nama ta'ee kan mul'ate nama fayyisuudhaaf yeroo jennu namni waanjoo seexanaatiin qabamee, harka seexanaatiin qabamee, gabrummaa seexanaatiin qabamee harka diinaa keessa ture jechuudha. Kanaaf namni garba seexanaa ta'eera. Dursa garuu ilma Waaqayyoo ture. Seera uumamaa boqonnaa 2 irratti gannata keessa kan jiraatu ilma Waaqayyoo kan ta'e, Waaqayyoof kan abboomamu, Waaqayyoof kan ajajamu, jecha Waaqayyoo, sagalee Waaqayyoo yeroo dhaga'u kan gammadu ture ilmi namaa. Erga cubbuu hojjetee eeyyama isaatiin erga kufee booda immoo jecha Waaqayyootiin gammadaa kan ture amma jecha Waaqayyoo kan sodaatu ta'e. Ilma Waaqayyoo kan ture amma garba seexanaa ta'e. Waaqayyoo wajjiniin jiraachaa kan ture, Waaqa galateeffachaa kan ture amma immoo Waaqayyo irraa adda ba'ee garba seexanaa ta'eetiin harka seexanaatiin qabamee cubbamaa ta'eera. Kanaaf isa cubbamaa ta'e kana fayyisuudhaaf qaamni tokko barbaachisaa ture. Qaamni cubbamaa kana fayyisuu danda'u jalqaba akkuma nama ta'uu qaba, akkuma Addaam. Maaliifini kan cubbuu hojjete Addaam waan ta'eef. Inni lammaffaan immoo qaamni kun qulqulluu ta'uu qaba. Inni sadaffaan immoo cubbuu nama kanaa kan fudhatu. Sirriitti hubachuudhaaf cubbuu nama kanarraa baasuu kan danda'u, cubbuu isaa fudhateet, abaarsa isaa fudhateetiin gatii kanfalamuu qabu hunda kaffalee nama kana bilisa baasuu kan danda'u inni beenyaa jedhameetu waamama. Fakkeenya tokko yaa ilaallu wangeela qulqulluu Luuqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 29 hanga 30tti barreeffamee kan jiru ni ilaalla. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nama ta'ee erga mul'atee booda fakkeenya tokko kaasuudhaan akkas jedhee barsiise. Namicha tokkotu tureedhe. Yerusaalem irraa gara Iyyaarikoo osoo deemaa jiru, namichi kun dursa Yerusaalem keessa jiraachaa kan turedha. Yerusaalem keessaa ba'eet gara Iyyaarikoo osoo deemaa jiru daandii walakkaa irratti qabameetiin reebamee jedha.
Namichi kun erga qabamee booda namoonni isa qaban kun reebaniit du'aa fi jireenya gidduutti dhiisanii deemanidha. Uffata isaa irraa mulqaniit reebaniit namichi kun reebameera, uffanni isaa irraa mulqameera, dhiigni isaa dhangala'eera, du'aa fi jireenya gidduu jira. Kiristoos fakkeenyaan kan barsiise jechuudha. Du'aa fi jireenya gidduu jira. Kana booda luubichi tokko dhufeetiin namicha kana argeet osoo isan gargaariin nama du'aa fi jireenya gidduu jiru kana osoo isan gargaariin argeet bira darbee deemee jedha. Inni lammaffaan Leewwii tokkotu dhufe. Leewwiin kunis dhufeetiin namicha kana argeet osoo isa hin gargaariin bira darbee deemee jedha. Sadaffaa irratti nama Samaariyaa tokkotu dhufe, Saamraawii kan jedhamu. Nama Samaariyaa tokko dhufeetiin namicha kana erga argee booda madaa isaa irratti waynii fi zayita erga dhangalaasee booda nama kana bakka kufe sanaa kaaseet, harree isaarra kaa'eet, nama kana qabeet gara abbaa qorichaa bira fuudhee deeme. Erga fuudhee deemee booda nama kanaaf gatii kanfalamuu qabu kaffaleet, namicha kana gargaareet, sana booda nama eegu sanaaf kenneetiin akkas jedheen, nama kana naa eegi, hanga lammaffaa deebi'ee dhufuutti naa eegi, gatii kaffalamuu qabu hunda yeroo dhufu siifan kaffalaa jedheet diinaara 2 kanfaleet deemee jedha. Kiristoos fakkeenya kana erga kaasee booda namoota 3 kana keessaa nama du'aa fi jireenya gidduu jiru kana kan gargaare eenyudha jedhee gaafate. Isaanis isa gaarii godhe sanatu gargaare jedhan. Dhugaadha. Fakkeenya kana yaa ilaallu. Jalqaba irratti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma dubbate. Namichi kun hattootaan qabamee kan reebame, du'aa fi jireenya gidduutti kan darbatame namichi kun eenyudha yeroo jennu fakkeenya Addaamidha. Yerusaalem kan jedhame fakkeenya gannataati. Iyaarikoo kan jedhame immoo fakkeenya biyya lafaati. Addaam eeyyama isaatiin gannata keessaa ba'ee erga ari'atamee booda harka seexanaatiin reebamee mucummaan isaa isa irraa mulqameet garba seexanaa ta'ee ture. Kanaaf nama kana fayyisuudhaaf kan danda'u kakuu moofaa keessatti hin argamne. Luubicha kan jedhame luubichi Malkaseedeq dhufee ture. Argeet garuu isa fayyisuu hin dandeenye bira darbe. Malkaseedeq addunyaa kana fayyisuu hin dandeenye. Malkaseedeq Addaamii fi ijoollee Addaam bilisa baasuu hin dandeenye. Lammaffaa irratti Leewiitu dhufee jedha. Leewichi kun eenyudha yeroo jennu kitaaba kakuu moofaa keessatti seera Leewwotaa kan jedhamu jira. Kitaaba Museen barreesse keessatti nagada Israa'el keessaa inni tokko, qoomoo Israa'eloota keessaa inni tokko Leewwii kan jedhamudha. Warri Leewwota jedhaman kun aangoon luubummaa isaaniif kenname. Kanaaf isaan keessaa ijoolleen Aaroon hangafa luubotaa ta'uudhaan, luubota ta'uudhaan mana Waaqayyoo tajaajilaa kan turan, mana Waaqayyootti deddeebi'aa kan turan, akkasumas immoo aarsaa Waaqayyoodhaaf dhiyeessaa kan turan, Waaqaa fi uummata gidduu ta'aniitiin namoota Waaqayyoo wajjiniin araarsuudhaaf aarsaa namoota irraa fudhatanii Waaqayyoodhaaf dhiyeessaa kan turanidha. Ijoolleen Leewwotaa jechuudha. Garuu seera Ooriitii keessatti Leewwota kan jedhaman, seera Ooriitii keessatti ijoolleen Aaroonii fi dhaloonni isaa hangafa luubotaa ta'aniitiin, luubummaa isaaniitiin, aangoo isaaniitiin balbala gannataa bananii Addaamii fi dhala isaa fayyisuu hin dandeenye. Kanaaf innis argee bira darbee deemee jedha. Isa sadaffaa irratti Saamraawii kan jedhame Kiristoos dhufe. Kiristoos nama ta'ee mul'ate. Erga nama ta'ee mul'ate booda isa bade kana barbaachuudhaaf, isa du'e sana kaasuudhaaf, isa Waaqayyoo irraa gargar ba'e kana gara Waaqayyootti deebisuudhaaf Waaqayyoon samii irraa gadi bu'ee dubree qulqulleettii maaramii irraa foon ishee irraa foon, lubbuu ishee irraa lubbuu, dhiiga ishee irraa dhiiga hirmaatee nama ta'ee mul'ate Kiristoos. Erga mul'atee booda Saamraawiin sun maal godheefi kan jedhu sana ilaalleerra. Maal godheef? Jalqaba zayitaa fi waynii madaa isaa irratti dhangalaaseef. Zayita kan jedhame kabaja keenya, ulfina keenya, mucummaa keenya, aangoo keenya Kiristoos nuuf deebise. Waynii kan jedhame fakkeenya isaaf kan ta'e immoo qulqulluu dhiiga isaa dhangalaaseet birmaduu nu baasee mucaa isaa nu taasise. Gatii nuuf kaffalamuu qabu Kiristoos kaffale. Abaarsa hunda keenyaa baateet
cubbuu hunda keenyaa baateet qaraaniyoo irratti fannifameet qaraaniyoo irratti erga fannifamee booda qulqulluu dhiiga isaa dhangalaasee foon isaa kuteet beenyaa ta'ee nu fayyise Kiristoos. Kanarraa kan ka'e Kiristoos beenyaa keenyaa jenneet ni amannaa jennee barsiisna. Bu'uurri barumsa kanaa maalidha? Kiristoos beenyaa keenya yeroo jennu cubbuu keenya fudhateeti. Cubbuu hunda keenyaa baateet inni cubbuu tokkollee hin qabu. Amalummaa isaatiin qulqulluudha. Addunyaa kanarrattis immoo qulqullummaadhaan jiraachaa kan turedha. Qulqullummaadhaan jiraachaa kan turedha. Kanaaf inni amalummaa isaatiin qulqulluudha. Cubbuu hunda keenyaa baateet gateettii isaa irratti baateet cubbuu keenyaaf jedhee beela'ee cubbuu keenyaaf jedhee dheebotee cubbamoota kan taane hunda keenya cubbuu keessaa nu baaseet qajeeltota nu taasisuudhaaf qulqulloota nu taasisuudhaaf dhumarratti immoo qulqulluu dhiiga isaatiin mootummaa isaa nu dhaalchisuudhaaf Kiristoos hunda keenya bakka bu'eet qulqulluu dhiiga isaa dhangalaasee beenyaa nuuf ta'e cubbuu keenya fudhateetiin jechuudha. Inni kun tokkoffaa Qorontos boqonnaa 5:21 irratti qulqulluun Phaawulos dubbateera. Kiristoos cubbuu hunda keenyaa fudhateet inni osoo cubbuun hojjetiin cubbuu hunda keenyaa fudhateet cubbamoota kan turre hunda keenya cubbuu keessaa akka bilisa nu baase dubbateera. Kan biraa abaarsa namootaa baateera Kiristoos. Abaarsa namootaa fudhateera. Beenyaa ta'eera. Nuti abaaramtoota turre. Qulqulluun Phaawulos Galaatiyaa boqonnaa 3:13 irratti akkuma dubbate mukarratti kan fannifame hundumtiyyuu abaaramaadha jedhamee barreeffameera. Kiristoos garuu jedhe abaarsa hunda keenyaa baateet abaarsa hunda keenyaa fudhateet fannoo irratti fannifameet abaarsa keessaa bilisa nu baase. Nutu fannifamuu qaba ture, nutu du'uu qaba ture, duuti nurratti murteeffamee ture, nuti foon keenyaanis lubbuu keenyaanis du'a keessa turre. Kanaaf hunda keenya bilisa nu baasuudhaaf cubbuu keenya fudhateet abaarsa keenya fudhateet iddoo keenya ta'eetiin qulqulluu dhiiga isaa dhangalaasee beenyaa ta'eet gatii kanfalamuu qabu hunda kanfalee Kiristoos bilisa nu baaseera. Kanaaf Kiristoos beenyaa keenyaa jenneet ni amannaa jechuudha. Viidiyoon kun namoota biroo bira qaqqabuu akka danda'u namoonni hedduun Kiristoos beenyaa akka ta'e gatii nuuf kanfalee dhiiga isaa kanfalee akka bilisa baasee maatii isaa nu taasise saba isaa nu taasise namoonni hedduun amananii mootummaa Waaqayyoo dhaaluu akka danda'aniif viidiyoo kana share gochuudhaan akkasumas immoo YouTube kana subscribe like gochuudhaan maatii akka taatan jaalala Kiristoosiin isin gaafadha. Viidiyoo ittaanutti hangan deebinee wal agarrutti nagaan jiraadhaa, nagaan turaa, nageenyi Waaqayyoo hunda keenya wajjiniin haa ta'u.